yoo sammuu keessa sirrii ta'e nama hordoftan ergasii nama hordofaa mucattiisan du'aa isii fooloo gootanii guddistan siniif galaa dubbi du'aa isii hannaa nama takkaa dhuftanii taabnaa godhaa jedhee gizee isin kadhadhu takkaan nagootanii beektan siniif gal nagootanii beektan warra eengadda akkasitti boohee natti dhiyaatanii miyaan eengadda natti dhiyaate sabboontuun beektan sabboontuu Mustafaatu ta'e sabboontuu biraa jira sabboontuu argee si arsii miti isaan dhufanii sappoorti na godhanii Fatiyyee abshir yeroo taphattu sharrutti xabaafi miti ba isin namni yeroo isin cinaa dhaabbatu yoona isinitti dhaga'u beektu isin garuu bakka ashlaallaa bakka inni ijaa ashqaabaati Oromoon keenya yoomillee yoom tokko hin taanu maaliif akka ta'e isin tokkoffaa namni du'ee eengada namni Wallaggaa keessatti nuwataa jira maal jettan marrooko inni kaan abbichuu saatii abbichuun itti farfamu abbichuu jettanii faarsitan ani abbichuudha yoo sirbinaa jedhani akkamitti sirbaaf seetan isaa ani silaa abbichuun rabbitu waa hunda beeka miti rabbitu na jalaa fudhate silaa haadha kee si deebisuu danda'ama jedhame halkaniif guyyaadhaan seetiin abbichuudha sirba tola garuu sirbuuf yemmin abbaatu siloone eessa abbaa isaatti na beeka abbichuun eessatti na beeka anatti isa beeka miti sanuu mangistii ta'eef hin beekeen innis karaa akka nama akka kooti gaafa inni akkasitti ummata keenya fixaa jira Jawaar nu jalaa callisee marroo koo abbichuu koo jettanii asirraa maraattanii jechuudha gaafa sin isin kutean tokkummaadhaan lammii keessanii labsuu dhiistanii gaafa sin isin kutean gaafa sin isin kutean abbichuu keessan mukatti cabsaa sagaxoota qoshaashaa baalagee gandummaa beektu isin lammii keessanii dhiyyuu qabdan lammii keessanii harka tokkichaan dhiyyuu qabdan turtan garuu hin dhiyyitan akkamitti marroo faarsaa isin abbichuu keessan dannasaa fi mangistii keessan jabaa keessaniif sirbaasin maaltu na dhibee bu'an waa'ee jireenya kiyyaayyuun beekun waa'ee keessanii haasa'an namni takkichi jechuun afaan keessanatti bantanii wayyoollachu isinitti himeen jira namni takkichi jechuun yaani Fatiyyeen boohin maaliif boossaa sirra baatee naan hin jedhina kana isinitti maasxaqaqaan isinitti kinaaf isinii tanattaneen jira boo'icha kiyya isinii tanattaneen jira kalaas salaamu aleekum dhumatee jira deemuu dandeessan ammaayyuu qannasaa jirtani dandhaabee kaa imi na goge kaa indee ilma namaati bannan dadhaba baaraanis اوكي فتي الحمد لله قالت امي مي مختار عبدي مختار نقي عبدي مختار نقنا وجين فتيه فتي انا رقيسه It's okay. Abdi Mukhtar naik. Okay, Abdi Mukhtar menaik. Abdi Mukhtar taka tu ke? Nijera. Taxi wali gorut. Abdi Mukhtar taka tu ke? Abdi Mukhtar inje. John. Wallahi inje. No azala ture. Wallahi azala ture. وجهها صوت الريبة خنوت لا تكتو كيجر الكان كيستنا بسم الله الكنيف قل يا سين أكون دكان أرجع ارجف أجرتيسا يا ارجف عسينو خنولان جرا تنسي أركيسين ميا تجرا هركستي جرتا اوكي هيا فتيتي ابشر يمبوين maybe شايف مبرا كبدا بسم الله الرحمن الرحيم ونينو سيدا في الرئيس يا فتياتي وانا كانت جتي الحمد لله رب العالمين it's okay اوكي لا فتيتي يا ادي oromo guutuu qabda oromo hundi si jaalatti addunyaa tanarra ati nuuf dahaba ati nuuf warqiidha si jaalanna abshir si cinaa jirra waan akkanaati jettee maalii fi mataaf wareersita sammuu teetiifu maal yaadde sammuu teetiif yoo waa taate yoo onneen si dhaabbatte hoo umrii teef hin gabaabsin nama jettee
خنو لال واي خنو لا إلي لسه درب أبدي يا خو سلمي هركي سيرا بس والله أنا أبدي يا خو سلمي سيجالين ونتوني وانتي كوتا راجتة ما تهبتك في الركبسين قافها صوفيتي قافها ركب أنا الدولي أنا وجه هاسي النينجرا سبونتو نجرتي أورومو فرش نجرتي نمو نجرا أني إرجع خونو عبد الله نجرا عبد الله دولي توجه هاسي خونو أني إرجع بر نديدي عندي ما قلت بيت بهي دبي ما أبديه بهي دبي عكس قولي نرجع سافتيتي يا رب ما جيتي بليز فتي نرجع سا سيداغان جرا مياي اوكي النينجر أورما فاز نجرت سبونتو نجرت نما ميك آتو جرا دنيا تنرت خيدو سجالتو يونين أنهن كافي يا كده سيدنا سومي نوتي فيديو أنا سانتوري لا دكومي مرتي ورانا تودي كرام فاسي رجامني سيدنا سومي مسجران فيديو أنا سانتوري أنا فتيا فاني ما تصير سيقول دوغا دميا ونينا ندوب تك أن فكيسيتومي قتي فكيسيتون تاني هنا جالتن دوغان دوب أب أورومان أفتينا بران أبك نما كيجيبا سوحاسو نما كيجيبا أوكيسا ياو كما جالتي أورومان دوغان ستي ماميا دوغان ربي ستي ما اوكي نمبيرتو كاتي بيديار اوكي فتيتي انا من ما كجيبه نما سمو ساتي خجيبه نمني ما كجيبه نما ما سمو إسا نما إفتي خجيبه تلال إفي كجيبه مالي ستين كجيبني سيفقلا أنجا شافتة والله نرفت يوم بزين والله إله إلا الله فتيتي يا بركة وناتي نفتو نبيتا أكال كنايتي هنفتو نبريتي ندبرتي أوبس صبري قولي بريتوتي صبري هي ما جتة مي بشاندوكي ونينو سرابتي نينجرا ميا كيسا إيه نيجي تما ديبيتي جتريفون تنكابمتي تلتي مي السلام عليكم. وعليكم السلام ابساخي كمي اي والله الحمد لله. فادي رفعت وانت انا بجتنا جلاب بلتي بيتا وني سنجتو سنو مرتي بيتا نمدقها ما انا ما دغما نما تكو سمو جرتو وني سان دلغن سنو سري متي قدسي اتس وني سيدام ما في دام سدام فدي بيتا شي متي ادري في وني قبدن اللي تاتول توني جاتي وام من يوتنا غرغارا بقى ورسل سن أكان ور خير خد ركوا قامي تفيفو بقتان باخت يا ولا توني جيتي والله لازم هدوتك غران الفجيت انا ورجل اخو لخنا نايوني نمني توكو افراكات ام ستريشن كسرتو نبي بقى كاميرات لا لي تفرادي بني كسنو غداني يم فين قبات كتفراوني تي ونكون نوم الرجل كوني غير كل ما دابر في الراباس سيدا يا شنو ما تك بيننا مراو في الراباس نسيدا غير كل ما دا ابسمله وامبيرو ديما سلانا ما بداتاتي الرافغاتي تيسيسينيس اني سانين جالا سامان نجالا جچوم بدي متي مودن دامي براد ابنا والله بايت فغرا كينيا نغو بارتيشي kan gaddasi gamadus yoo jiraachuu danda'a kan immoo gaddasi wajjin gaddus jiraachuu danda'a waan ta'eef kanaaf iyyuu nama sayisiin akkasuma maali sapiraayisiin goone maaf akkasiin goone jedhes dhaga'uun qabdu matumaayyuun sadaan akka kootti namni sun siidhaa dhimeetii miti waan ta'eef sinii galee abdii muktaar mee abdi bay debi me bay livi ya kessa chufi bay
Naafatu koo rabbii soraadhu bichaa boo'icha kan keellee qannasii siin jechuun barbaada ammoo obbolomaafatu. rakkoon jira. Haarii kee foora siin jannata firdoosin si kakanansi sumaatti goona. Fuuloo maarre warri jaalatan haga ultim naami. Ummata dhaggeeffadhu ummata gurranyaa ummata seetuma barra gisee ajaa'ibtanii barteessinis warri afooshaa qabdanis warri maarree qabdanis biyyoota na gargaara bakka dalaguun danda'u waraqaan qabu maarreetteemi gargaara bakka bas khalaas qarshan tamantama tokko walitti darbitan waan guddoo takka ta'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessanii? Nagaadha alhamdulillah. Wargaa jirtan nagaadha. Fooyyaan maal biyya akkamatti jirtaa? Garuu wallaahi baay'ee garaa nama nyaata wanti dubbatan muyyuu nama harkaa bada. Oromoon keenya gara jabeessa walirratti qabna. Garuu ishii waan miskiina taate baatee dubbatti waan miskiina taate baatee boosii yeroo hundaa imimmaa ishii kan ammoo wallaahi bishaan wayii namatti fakkaata natti fakkaate. Kamiifuyyuu Fatiyaa wallaahi nama kolfu wajjin kolfuu nama boo'ee wajjin boo'u nama bira dhaabbatte aqimii ishiitiin olitti yaaddi wallaahi ijoollee kayroo kan ija taateef wallaahi mucaa kana dhugaa rabbi dhugaa dubbachuu yoo ta'e jechuudha. Fuuloo dheenyutu ijoolleen kayroo kan ittiin guddatte mucaa kanaani garuu har'ammoo ishiin isaan bira hin jirtu dhugaa dubbachuuf firooma hin kutuu jechuudha. Maal ta'a yoo ofitti qaban? Bakki gaarii tokkotti ofitti qaban maan ishiin har'a waan gubaa ishii keessa jiru baatee dubbattee kalaas boruu hin irraanfatti. Garuu namni immoo hin irraanfatu. Jarri hin irraanfatan ishiin garuu boru ganama Fatiyaan qulqulluu kana taate nama wajjin jiraatti. Kana ta'uu hin qabu Oromoo waliif yaadatii jechuudha. Mucaan kun yeroo hundaa asirratti boossi. Hundi keenyaanuma argina. Waggaa dhufuun ji'a dhufuun inuma boossi. Kanaafuyyuu asirratti bichaa haasofnee keessaa bahu otoo hin ta'in ayii jennee micciirree bira darbuurraa shaangulliitti boossu asirra naquurra. Mucayyoon kun akka danda'ame tokko naa gargaaramtu. Ishiinis Oromoodha waan taateef jechuudha. Oromoo du'aa jiruuf boo'aa jirra. Fatiyaan aficcisiisi ani uummataan hin jedhaara siin jechaan jiru. Fatu siin jechaan jiru. Ilaa jiru sii beekayyi ormi sii beeka sittin hima. Mana keessaa eegala dubbiin. Kanaafuu fatuutti amma uummata kanatti hin dubbataaraan. Kanaafuu yaa uummata Oromoo namoota tokko gargaaru namoota tokko ol qabu namoota tokko jechuun har'a mucaan kun otoo akka taate numarra jira har'a geessee fayyaa jirtu kana Oromoo keenyatti fakkaatan jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu wal bira dhaabbadhaa mee asirraan otoo hin ta'in keessumaan akka walitti dhiyaannu walitti dudubbannee mucaa kana haala danda'amuun miidiyaa kanarra xinnoo tasgabbeessuu qabna jedheen yaada. Warri kayroo keessammaa kiyyoo nama aggeeffattan taatan jechuudha. Wallaahi gurraa keessan qannasaan irraa wallaahi laazim dhugaan dubbadhaan. Ofitti qabaa nama kan bakkeetiin boo'inaati. Eenyu dhullu qabee bakka kanaan nu ga'een jeena wallaahi laazim dhugaa isinitti hima. Oromoomti. Wallaggaa keessa Ani Oromoodha. Maaliif irraan bahin isaan? Maaliif irraan bahin? Paartii isaanii fudhatanii maan bahin? Maaliif Oromoo oksanii nyaataa jiran? Atu gizee biraati Oromoo dhoksanii miidiyaan rabbaani. Abdii Muktaar geestiin guutuudha jee jalaayin baate Abdii Muktaar baas naqe jalaayin baate. No. Qoy. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam Dileen kodii warra geestii ergate nama garii keessa akkasitti malee owwoo namni si beeku hin ta'u. Ergaddu Abdiyyaa ammame. Guesting no okay guesting like okay no him behind nine ergi Yeah, because warra geestii ergate baay'ate malee warra asirra jiru. I don't think so. Nama meeqanu? they're not even helping but I don't know why they're doing the request. Mee amma ergaddu warri gastii qabdanii jirtan gadi dhiisaa mee gastii abaayi. Nama biraa seensisee isheeffata dhaamsi koo garuu baay'eedha yeroo biraa siinaa isaa inshaallah kan biraa seensisee. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam sabboon. Maaltu maal ta'e yeroo? Fatiyaa maal Oh my taate? gosh, she felt alone. Akkatti hodduun arimmeeti.
السلام عليكم. وعليكم السلام أبدي. Welcome. أكمل جرت. نجا. نجا فيا. Gastiin guuteetii bara ergamuu dide. Fatii akkam? Nagaadha. Nagaa. Nagaa. Maal taate har'a maal si aarse kanatti? Aarse waan na aarse na aarse. Ishiin tashii jirtu jirtan gaafadha. No, hubadhee fi jira garuu ka ishiin maaliif na tuffatanii yaada jedhu beektaa wantiin rakkoon ishii bira na fakkaata. Ani amma fakkeenyaaf osoo Mubaarakiin bira yookaan Reedii bira yookaan Aslii bira mana isaanii qophiin tokko jiraate waan sirriitti itti dhiyaadhuuf waamicha yuun eegufumaa kiyya deeman. Ishiin ammoo yaa naagalee jira sitti dhagameeti waan. Gaafa dura dubbadurraan jirtu natti fakkaata. Ani in beekta waa hundan beekta. Wal beeka. Atu wal beeku namni tokko yoo ati gubaa koo naan beekne namni biraa akkam naa beeka. Ati har'a ani sadaqaa waamamee nyaadhee dhiisee ruuza nyaadhee ammana kiyyatti nyaataan jira. Yoo ruuza ta'e affeelee garuu hanadha dubbachuun barbaanne humna kiyyaa ol ta'e. No nyaataa miti dhufee yeroo kolfu maaliif na xiqqeessa inni eenyu ani akka Mubaarakii wal arrabsanii usanii miti ani waa hunda baasanii maal waan na keessa jiru nama takkicha sodaadhu rabbii kiyya kan na qallaqe tokkicha malee gaafa ajandaan jiru tokko argaa jirta miti abdii maal namni naanqatu jira fatiyyeedha maqaan kiyya har'a maaliif gizee jaalalli tokkummaan jiraatu maaliif anan jaallanneedha malee waan biraa yookiis ruuzii nyaachuudha paartii si sadaqaa nyaachuudhaaf miti an kana dubbataa jiru. Wanni na dubbachiisaa jiru waan akkanaati malee waan biraati miti. Sirriidha naagalee jiraan. Anuu kanaaf siin jedhe as biratti murteessaa nyaataa fi maalii miti bar namni kabajaadhaaf maalii ka jedhuudhaati kasi dhagame garuu erga isiitti kan dhiyaatu ta'ee ufumaa keetiifuu deemuu dandeettaa jechuudha. Kaayiroo keessatti beektaati duraanuu waamicha maalii waliin deemnu yoo hiriyyaa taane ufii deemna. Isaatii miti bar abdii yaamamuu fi miti sitti waa'ee yaamamuu ani sadaqaan nana warre saatii kana mana namaa deemuudha. Ati namatti dhiyaatutti deemta malee anna inni adda nama kanatti dhiyaatta engadda gaafa qaba isii na yaamne qalameen uffadhee kun mi'aan faana arganii jira. Maaliif gammachuun si gammachuu kiyya jedheetiin bira dhaabbadhe. Engaddas dubbadheera waan kana jedhu seenaan asirra turani. Gammachuun si gammachuu kiyya jedheetiin dhaqee atu yeroo hunda maali alli kiskisiidha waa'ee yaamamuu atuun ta'in. Waa'ee yaamamuu maaliif tokko hin taane maaliif kijibaan Oromoon kijibamti maaliif Oromoon nama dhugaa akka biyya dubbatu akkaataa malee maallaqa harkaayaa Oromoo namatti aasanillee natti aara an dhugaa rabbiin isinitti nama isinitti fakkeessu malee nama akka biyya qulqulluu hin feetan isin nama dhugaa isinitti himu tokko kana na jechuudha waan takka waan biraa miti. Oromoon irratti paarkii wal gootee amma isin paarkii irratti wal loltan jirraa qoy miti. Paarkii jira maalla paarkii. Eenyu biraayi sagaleen? Abdii biraayi. Okay. Mia. እና ከናፍ ጀናን አነመ ተከና ተካ ወለኒ ሞ ገርጋራ ምናምን ከተኒ አንቤለ ሲኒን ጀ ዱጋ ሲኒቲ ሙን ዱፌ ዱጋ ተክቸ ጅርቱን አስረገጠ ሲኒቲ ሙን ዱፌ አን yorakade yon bele wallahi miyan kale sarakade sabontu kale sar sena kale bareen dubartiidha sitra kiyyattineeti rakkadhe jedha sitti dimame an kana kabdi saaga kana kama mashaalu nama heddu qaba yoo rakkadhe kan nagarga rakkachuu beela'u miti kan asirra dubbatiisaa jiru okay difakkeessu ramako wallahi billahi injarwan oromoo ko isinin faarsuwan kijibaan isinin faarsu kijibaan immoo isinin jaallatu isinitti hima nama kijibaan isin jaallatu harra jechuudha fatiyaan gadi buutee harra iyyeessa taateef xiqqeenya taateef akka jaraa faamilii qabdu haadhaaf abbaan qabdu jedhanii na xiqqeessanii gaafa rakkoo gaafa wanni dhufanii hundi
eessa deeman natti maaka oromoo eessa deeman namni karaa guutuun garaa na balleessa jarri tokko jarri sitti daldalatanii har'a gaafa tujjaara ta'an tujjaara maaliif idimee oromoo sadaqaa leencaan kenniteeti bakka kiyyaa akkamitti kenniti isaantu nama na barsiisuu qabatu manaa kennanii geessan na beekan leencummaa miti leencaan gaarraa nu jiraachisa biyya araba dalagannee jiraanne malee okkee sinitti nima warri kolfitan immoo inshaalla taaziyaa dhageessan inshaalla akkan an gaddee jiru kanatti isin immoo rabbiin kana caala isin agaddisiisu kanan isiniin jedha kanaafu wanni nan dubbadhe ani kaleessa natti daldalama hadda oofatiyaan kubte feemasummaa si kufe kaleessa karaarra nan deema oromoo naan beektanii bar gubaa kiyyan barreessin oromoo ko karaarra nan deema fatiha deeleen caanjiraataara ni jarri atis akkasti jiraatta ara na dhiisaa rabbii keessan sodaadha leenci kan dhufu kan akka kiyyaa soobdu kan akka kiyyaa dhugaa dubbattu biraatu ta'e kan nama kijibee kan oromoo attaallaluu hin beeku ani afaan sana hin qabu bakka an dhugaan dubbadha abbaa feete sodaadhu abbaa feete jechuun yoon ishee haa ta'u bar hatta gastiirra ergadhu dur ofiif na fidanii dhufan gastiirra ergadhu nan seessisan na darbatanii na baasan geemii ergadhu nan maali diqqa diyaaspooraan nan beekne jira alama addunyaa sirriin na beekan kiloroksii dhugde jedhanii sirriin na beeka takka takkichaan sila jarri nagalchan yoo nagalchani diqqa diyaaspooraan na barataa waanaa kennaa leenca naa darbaa akkuma jara gammachiisan na gammachiisaa biyyi na dheessan jaalala kaayiroon jedhina hin jirtu jaalalti kaayiroo keessa make up the foodii qofa jaalalli kaayiroo isinitti hima dhugaa barbaadanitti dhugaan isinitti hima isini hin baahin naan hin jedhina deema ani oromoo isinitti hin fakkeessu garaa nan balleessina hin baahin hin rakkattee gargaara miti gargaarsummaa miti an bakka kanin isinitti dubbadhe ani akka isin gubaa kiyya naa bartanu akka namni tokko faa amaarri maallaan jetti anchi qeerroo yaaqishu balkaaba atuma geemii si wajjin qabadhee naan jette intalli tokko wallaahi anchi oromoo yaaqishum naan jette wallaahi ragaadhaa isiniif hin fida ijoolleen afxanyaat akkas naan jette maaliif dhugaadha kaa namni keenya bakka akkanaa yoom dhufu sabboontuu dheengadde na bartee kana booda sappoorti si godha jettee sappoorti na goon mi'aan dheengadde na baratte dheengadde dhuftee sappoortummaa fi miti dassisi jedha inni gizee sii kennu diyaaspooraan yeroo sii kennu bar maallaqa isaati bar isa gammachiisa yeroo sii kennu anis immoo yeroo isaan hirkaa fudhadhu galateeffadheen isin hirkaa fudhadha isaa kan na sappoorti na godha abdii saagaa oromoo faris obboleetti mi'a emmi jedha haroodha yeroo takka dhufanii maamaa daawwaa keerii biyya arabaa teesse hannuun hayyuu hin beektanii hayaatii siin jedheen galtee yeroo jaratu sappoorti na godha izzay maaliif yaani maaliif diqqa namni na baree diqqa fatiyaan rakkina keessaa akka isaaniitti baati hunda keenya iyyuu leenci leenciin kwaan leencii sinnaa kennitan mana ijaaruu danda'a yoo walitti qabame yoo dhugaa dubbachuu ta'e mee maaliif diyaasporaa dhaqanii si taphachiisna ebenuu taphachiisna mee dura isaanii iyyuu sila fatiyaan waa hedduu dabarte waa rakkoo hedduutti jira yookis biyya galuu barbaaddi intalli kun rakkoo si dhibee siin beektan oromoo koo cinaa dhaabbadha taphachiisa yoo jedhaniyyi oromoon na bira dhaabbatti yoo mana keessaa namni si jaallateyyi inni bakkee si jaallata yoo mana keessaa kabajaa sii kennameyyi inni alaa kabajaa sitti kenna okay maaliif waa'ee deemsaa yoo ta'e ani atuu yaamamiin immaa kibra deeme baradha gammachuudhaan utaalaa ture na argitanii jirtan gammadeetiin biraa deebe waan akkanaa miti kan na aarsi maaliif na tuffatanii maaliif namni hundi qasii na cabsee bar namni karaarra yeroo deemu kaayiroo keessa si yeroo wanni taatu si fidanii ajandaa si godhatan hadda maaliif si cinaan dhaabban kuna paartii qaban namnis nama racha yeroon gabba'u hayyee bakka bikkiya bu'aati kanaaf barfati alaal kanaaf bar nama dhaga'uu miti bar gaafasuu gammachuutiif osoo si waamin deemte hardhas maaliif akkas hin deeminii jedheen beete kana dura gaafa guyyaa kan sareedha buttulaa wayiiti maaliif nan kabaja isaan ikko yoo na kabajde hidhisi kabaja abdi yedhiisat yoo na kabajde dhugaarra deemi abdi yoo ati na kabajde an dhugaarra deema bar amma lachuun ammaatiin aariin laalke Siyaamuu dhiisee yoon jara aslii yaame hin dhufta wallaahi hin dhuftu akka keetti hin dhuftu sitti nima yeroo hunda jara aslii yaame yoo si hambise hin dhuftu akkasi jechuudha maaliif wal tuffanna maaliif wal cicanna maaliif gaafa wanni qofa wal baasne asirratti miidiyaa irratti wal
jaallatanii dha malee jibbaa isaanii qabaaddeeti miti. Atu hamtuun irra ga'e waan hin qabuun bira dhaabbadha. Rabbiin hamtuun an dhaggeessisiin. Hundaafuun cinqamiin basaati kana caalan aaruun ammoo waan biraa akka kana duraatti si dhukkuba waan ta'eef amma san dhiisi borbarsiif bilbiltee waanuma si hubachiisu tokko ta'a yookaan ittiin tolle yookaan namni baay'ate yookaan waan sababa tokko hin dhabamu rakkoo tokko malee wanti hin jedhani. Gaddaa dawwaleefi maatii akkamitti jirta dalagaa irraa dhufte si dhukkuba yoo walakkina walbaan maatii beekaa kottu jedhanii bilbileeni itti bakka jettee narratti tufatte maaliif tuffiidha malee ani. Namni takka nan jiraachisu namni takkitti ani Oromoon naa beekuu qabdi bakka na dhobse maaliif Oromoo miidiyaa irraas na gaafachuu qabdu bakka maaliif gararraa hanqatta qonsaroo biraa maaliif yeroo akkana maaliif hanqatta yeroo gammachuu hin naqxa akkanaan hin jedhu dhageessaniittu bakka sinitti beeka. Mia. Sinon, Oromoo sininga. Abdi akka nama wayii. An fitadhee jira kanuma siif himaa bas akkuma riif sin jedhe sanii ani yaadni kiyya akkasi beekte kana duras yeroo Mubaarik Musammaa bira yookaan reedii bira aslii bira waa jiraatu na waamen hin jedheen eegu ani maaliif itti dhiyaadha waan ta'eef hiriyoota kiyya waan ta'eef calliseetumaan deema. Atis isii waan itti dhiyaattuu beechuu barbaadeeti. Abdi dubbisiin galle annugaan dubbatanii abdi dubbisiin galle dhiise abdiyyee. Ayyeeffatu bakkaash. Tole ati tasgabbaa'e hundaafuu. Okay. Inu qoy si naqaashi Oromoo First argataa jirti. Amma kan jiru nama wallolta moo maalifatiya? Naaf hin galle bar dubbiin. Jirtu ati erga duraarraa hin jirtu. Miin. السلام عليكم. وعليكم السلام. بدي وعليكم السلام. Bati ifama naagodi wahumaan siin jechuudha fedhi ifama illee naagodi narra laalini. Please har'a amma fakkeenyaaf nama kuma takkaas ilaaluu jira dhugaa boochee himattee aara qabda aara kee nama baasuun gizee takka namni wal dhaba kagariif keessa baasa kagarii alatti baasa gaarii Oromoo si cinaani jirti. Gargaarsallee abaluu osoo hin ta'in hundi Oromoo si gargaarti. Ammoo wanni jechuu fadhee battiyaatiyaa har'a mana eenyu Firaa'olitti wahii godhu jiran ture. Namni achirraa guuramee si bira dhufee waa laaluu ture. Dhiifama naa godhi jecha kana gunjo. Oromoof dhaabbachuu jiran fatiitiyya har'a proogiraama kee kana silaa dhugaa artee jirta hold gootee qabattee silaa proogiraamni kun hanga dhumuu eeyitee eegas booda aara keessilaa baafatte gaariidha jeetii yaada maaliif yoo jette amma namni gaarii hedduu sirratti aarus ni jira ka gaarii dhugaa nutis garaan nu bada ammoo waan Oromoo achitti osoo godhu jiranu ati amma garaa kee kan hoggu ni beekte namni keenya hoggu waan takka arkuu karasan fiiga proogiraama san dhiisanii karaa kee kana dhufu jiranii. Ani amma reefu silaananii iteenumaan fada. Aynoo si dhageemeet dhiifama naa godhi guun kana siin jedhu. Rakkoon qaba. Namni yaada isaa dubbata rakkoon. Saniifuu silaa